Walis fichi sifna isin diina akka isin waliin galle goonee biyya tana bittimsinaa malee kaayyoon isaanii biyya tana ijaaraadha miti. Raayyaa ittisa biyyaatti hirmaannee ijaarsa keenya cimsinee badhaadhina waloo keenyaa ni mirkaneessinaa jaan akka mataa kiyyaatti. Biyya fi abbaa eeggata. Biyyi teenya har'aas boruus ni eegganna. Maaxaan ijaaramnee dalagaa xiqqoo guddoo osoo hin jenne halkanii guyyaa dalaynee keessaa ba'uu qabnaan jaa. Gama diinagdeetiin isaa ta'u, gama hojii misoomaatiin isaa ta'u, gama hojii toltumaatiin isaa ta'u, gaheen dargaggoonni lafa hin hirmaachaa jiru gahee guddaa jechuudha. Diinagdee nu cimsuudha. Dargaggoon qusachuu qabna. Leenjii leenjiran irratti waa hedduudhaan nu gale takkaffaa irratti diina uummata Oromoo baruudha. Kanaaf ammoo kaayyoon teenya maali nuti takkaffaa irratti sirni diinagdee hin qabnes galmaan ga'uu kaayyoon teenya takkaffaa irratti diinagdee horachuudha ammas. Biyya teenya tana utubuudha. Leenjii kanarraa wanni baranne hojii tuffachuu akka hin qabnee fi hojii xiqqoo fi guddoos taatee dalaynee akka keessaa baanu. Qimaaxaan ijaaramnee mootummaa eeggachuu qofa osoo hin taane nutis wal ijaaramnee nu jalatti illee nama ijaarree wajjin hojjechuu ni dandeenya. Nuti akka dargaggeessa magaalaa keenyaatti waan kanaa dura jechuun summii duraan qaama keenya keessa turte waan duraan jechuun qilleensa miidiyaa garaagaraatiin FB garaagaraatiin tiiktoo garaagaraatiin gartee olola garaagaraatiin roorrifamaa turre keessa an akka dargaggeessa magaalaa facaatutti hanga danda'ametti dargaggeessa magaalaa keenyaa niin balaaleffachiisaa jechuu barbaadeetti. Ani jechuun nama obboleessaa obboleettii wal guddeessisu daa'ima ajjeesu dubartii garaa qabdu usii ulfa garaa qabdu jechuudha hasaasaan ajjeesaa kun naggada dhaabbata tokkooti malee tun Oromoodhaafis hin qabsoofne Oromoodhaas bakka hin bu'u jechuudha. Miidiyaa adda addaa hordofnee waan ilaalcha adda addaa qabannee karan taanetti ce'uu hin qabnu. Shaneen diina uummata Oromooti, faannoon diina uummata Oromooti. Kanaafuu akka dargaggeessaa naafatti magaalaa Facaatti ni balaaleffanna. Shaneen tun waa hedduu tokko diina uummata Oromoo ta'uusii arrandana nu adda bahee jechuu barbaadeeti. Shanee fi fannoo ni balaaleffanna. Shaneen diina uummata Oromooti. Biyya keessatti gaheen dargaggootaa gahee olaanaa jechuudha. Gaheen dargaggoonni qaban. Karaa raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaan gaachana sirnaa keessatti hirmaachuudhaan milishaa Oromiyaa cinaa dhaabbachuudhaan karaa jechuun poolisii Oromiyaa keessatti hirmaachuudhaan gaheen dargaggootaa gahee olaanaa jechuudha. Biyya tana waan karoorfaneenu diinaaf akka hin jilbibbifanne jechuudha. Fuulduratti kana caalaa akka daran ceetu taasisnaa jechuudhaan qaba. Gama diinagdeetiin mootummaan keenya hedduu akka nu ijaaru jira. Galatoomuu barbaada. Gama diinagdeetiin sirriitti kanaa booda diinagdee keenya qilleensa garaagaraarraa bilisa ta'uun keenya dirqama. Baankii Siinqee jechuun baankii uummata Oromoo, baankii keenya, baankii dargaggoota kan ol kaayyatan ol kaanii furatanii sanuma taatee nuti biyya teenyaaf ifii teenyaaf illee kaayyannee nama biraallee akka kaayyatu godhuuf.